Ergama aakiru zamaani. Nuura ufii itti kenne erge Rabbiin Qur'aanaani. Hunda caalaa ergama aakiru zamaani. Keessaan waan haadha abbaa kana maraacheef wallaale. Ammoo ajaa'iba, gizee tokko tokko isin hin mudannee? Mee ganda barattu nama 10 keessaa haatini abbaan illee mucaa tokkochaa bootti, akka waan kuuwwan beeka isin taane. Nama 10 keessaa mucaa tokkocha keessaa maraataafi. Nabiyyiinis akkasumaami. Ajiibi! Wanni sii dhaamuu barbaade, bada Mubaarak kiyya, du'aa'iin tanteetun awwaatamuun alaamaa du'aa'ii isaanii deeffataattu awwaatamuu ta'uu beekii, ammaan booda Rabbi kan kee galatoonfadhu. Sii galee naman yey Mubaarak? Nabi Muhammad eessa jiran? Warra Ameerikaan jiranii, Awustiraaliyaan jiranii, bar qabrii jiranii. Akkasi. Abubakar Siddiq eessa jira abboo? Kanaadaa jira seete moo Awurooppaa jira seete? Bar qabrii jira. Madiinaa jira. Yoo dhatte, yoo Rabbi si fideen argita. Abubakar achi jira bar, Umar achi jira bar. Allahu akbar! Yaa Rabbi, si kadhadhe, bismillahi rahmaani rahiim, qalbii isaa keessa yaa Rabbi ergaataa yaa Rabbi naa kaa'i, sakiinaa Rabbi qalbii kee keessa si haa kaa'u. Yoo mara amaanaa guddoon na biraa qabdan takka waan daa'imaa fi Samiiraati. Bismillahi rahmaani rahiim, yaa Rabbi nagayaan nuu hiiki, Rabbi nagayaan nuu haa hiiki, Rabbi nagayaan nuu haa hiiki. Ilma diinii Rabbi sii haa kennu, doktora aalamaa Rabbi sii haa kennu, ka qalbiin tee itti si gammaddu Rabbi sii haa kennu, qalbiin tan tee itti si gammaddu, ka qalbiin islaamaa hundi itti gammaddu. Bismillahi rahmaani rahiim, ilma biyyaa ta'u Rabbi sii haa kennu, ilma biyyaa ba'u Rabbi sii haa kennu, muraada kee Rabbi sii haa kennu. Yaa Rabbi nu awwaatu, Rabbi nu haa awwaatu, yaa Rabbi nu awwaatu. Hawaasa kiyya, obboleettii teenna mucayyoo sheeka keenna Sheeyahyatti du'aayii deeffatte san aafiyaa xabiiba Rabbi nu haa kennu. Allahumma ashfihaa yaa ilaahi, yaa Rabbi nu fayyisi, Rabbi nu haa fayyisu, yaa Rabbi nu fayyisi. Warra jala kanaa amiin jedhaattan, bismillaahi, amaanaa Rabbitti isin kennanne, muraada keessa Rabbi isinii haa warra jiruun isin rakkifne. Gadda waan kana gaafa niyyachiisaa turtan san, Shee Hamzaa, mucayyoo takkatu jira, mucayyoo Rahimatiidha, Saawudii irraa waa ko'oomtee bee. Hayyee, hayyee, hayyee ustaaz, Saawudii irraa ofiyyuu ko'oo badduu irra jirti. Wanni kun ka'ee jennaan liqeeffattee kennite. Ajaa'iba Rabbi! Allah. Hawaasa akkanaa Rabbi nuu kenne, hawaasa liqeeffatee lubbuu namaa dhaqqabu, hawaasa namaaf jiraatu. Subhaanallah! Wanni kaaliqaa yoo haa wanni jamaa kennaa yoo haasaa waan heddu jira. Bismillaahi irrahmaani irrahiim, imimmaan buufne, sii kadhanne, Rabbitti sii himne. Mubaarakii kiyya, waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu, muraada kee Rabbi sii haa guutu, Rabbi waan sii yaadde Rabbi sinii haa guutu, Rabbi sinaa milkeessu. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Amin. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. جل ميسوندو، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Tanaan bahii migaaf kan abbo. Tanaan garaa qurxummii keessaa bahii migaaf kan. Tanaan Rabbiin bakka san keessaa baasee mimata jara. Tanaan hadha Rabbi rakkoo keessaa nu haa baasu. Aboo, Rabbi rakkoo keessaa nu haa baasu. Dargaggeeyyii keenya, bismillaahi, Ibraallee qeerroollee rakkoo keessaa Rabbi isin haa baasu. Rabbi isinii haa awwaatu. Wama isin Rabbi biraa qabdan deebii Rabbi isinii haa deebisu. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Yaa Rabbi, yaadaa muraada isaanii naa guutu. Yaa Rabbi, shabaabban keenya yaadaa muraada isaanii yaa Rabbi naa guuti. Ka as jiruuf ka as hin jirrellee, ka waan kana irratti nu ladda dhaabatee, bismillaahi, Rabbi yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Imaanaan Rabbi nu haa yaadatu. Yaa Rabbi nu awwaatu. Rabbi nu haa awwaatu. Yaa Rabbi nu awwaatu. وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيفا مسنرت إن شاء الله أستاذ حمزة تديباس. Bareeda. Sheekha, wanni ajaa'ibaa tana dinqisiifte, Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Nama haajaa obboleessa isaa keessa jiru yookaanu haajaa obboleessa isaatiif laffa'aa jiru, Rabbiitu haajaa isaa keessa jiraataa. Akkana jechuun waan amma reefu Mubaarak nu odeyse kana hiika hadiisa saniiti. Akka Rabbiin haajaa tee keessa jiraatu yoo feete haajaa obboleessaa keessa jiraadhu. Takkaffaa tun hiikuma hadiisa saniiti akka dhugaadhaan. Ta lamadaati obboleeytii teenya takka ahlul khayriidha isiini nama abbaa isii haalan jaalatu namaan ani qaaman beeku nama abbaa isii akka Mubaarak haadha abbaa jaalatu kanatti jaalatu kaateeti sabrii dhabdee booche. Kana du'aa'ii goosifattee yaa Rabbi ana hanga abbaan kiyya bakka inni jiru na garsiiftuu yaa Khaaliqa ani haga abbaa kiyya bakka inni jiru na garsiiftuu qalbiin tiyya raftee hin ciiftu jette. Galgala isiin guyyaa isiin du'aa'ii kana godhattee galgala gad ciifte Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaa isiitii jannata keessa jiru manaamaan agarsiise. Abbaa isiitii jannata keessa jiru Rabbi manaamaan isii agarsiise. Obboleessi keenya waa lama dhaammate. Takka du'aa'ii mataa isaati. Ta lamadaa immoo du'aa'ii haadhaa fi abbaa isaati. Dhuga wanni waan kanarra nama gubu hin jiru. Gaaf tokko haadha abbaa kiyyaan gad teessisa jettee sii yaadu. Sii waan kana qalbii qabu isaan si duraa kutuu caalaa wanni nama laaleessu hin jiru wallahi. Ee duba laalaa isa jirtu tana abbicha beekutu beeka. Beekaa hundarra beekuutu nu hundarraas beeka. Rabbi laalaa tana gammachutti isaaf haa jijjiiru Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbi laalaa tana gammachutti isaaf haa jijjiiru. Aboo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeyaa beekii malee beeku ka dhagayii malee dhaga'u. Yaa Rabbi gammachuu tee ta ati qoftiin beeytu qalbii obboleeysa keenya Mubaarik tana keeysatti nuu buusi yaa Allah. Yaa Rabbi rahmata kee qalbii isaa keeysatti nuu buusi yaa Allah. Yaa Rabbi rahmata kee qalbii isaa keeysatti nuu buusi yaa Allah. Yaa Rabbi rahmata kee qalbii isaa keeysatti nuu buusi yaa Allah. Yaa Rabbi qalbii isaa gartee ta ibidda haadha abbaatiin gubatte tana yaa Rabbi rahmata keetiin naaf qabbaneessi yaa Allah. Yaa Rabbi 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 yeroo nuti si kadhannu kana ni beeyta akka inni yaadu jiru beeyta waan inni irra jiru beeyta. Yaa Rabbi qalbii isaa ammumatti rahmata keetiin naaf qabbaneessi yaa Allah. Yaa Rabbi ibidda san irraa naa dhaamsi yaa Allah. Yaa Rabbi irraa naa dhaamsi yaa Allah. Yaa Rabbi irraa naa dhaamsi yaa Allah. Yaa Rabbi gartee obboleessi keenya eega haadhaa fi abbaan kiyya addunyaa tanarraa deeman mataan kiyya akna jira je'e. Yaa Rabbi ni dandeessa. Yaa Khaaliqa waa hunda beeku. Yaa doktora waa hundaa olii qalbii isaa naaf qabbaneessi yaa Allah. Yaa Rabbi mataa isaa naaf tolchi yaa Allah. Yaa Rabbi mataa isaa gartee akka inni beekuu miti akka ati beeytutti naa deebisi yaa Allah. Yaa Rabbi waa hunda gartee nu caala beeku. Yaa Rabbi waa hunda nu caala argu. Yaa Rabbi ni gartaa qalbii isaa naaf sirreessi yaa Allah. Yaa Rabbi qalbii isaa naaf qabbaneessi yaa Allah. Yaa Rabbi qalbii isaa naaf qabbaneessi yaa Allah. Yaa Rahmaan, yaa Rahiim, yaa Mannaan si kadhanne yaa Rabbi harka duwwaa gad deebisuu ni qaanfattaa yaa Allah. Yaa Rabbi guyyaa ganama boru yeroo inni ganama lafaa ka'u yaa Allah waan takka ta inni gartee itti qalbiin isaa zig jettu yaa Rabbi na dhageessisi yaa Allah. Yaa Rabbi na dhageessisi yaa Allah. Yaa Rabbi si kannanne harka duwwaa nu gad hin deebisin yaa Allah. Yaa Rabbi si kannanne harka duwwaa nu gad hin deebisin yaa Allah. Yaa Rabbi harka duwwaa gad deebisuun hin qaanfadhe itti harka duwwaa nu gad hin deebisin yaa Allah. Yaa Rabbi gartee obboleessa keenya rakkoo isatti jirtu hunda isii takka takkatti irraa naa xuluqi yaa Allah. Yaa Rabbi irraa naa dhiqi yaa Allah. Yaa Rabbi irraa naa dhiqi yaa Allah. Yaa Rabbi qalbii isaa gartee bishaan rahmataatiin naa dhiqi yaa Allah. Yaa Rabbi qalbii isaa bishaan rahmataatiin naa dhiqi yaa Allah. Yaa Rabbi akka qalbiin isaa sabattu. Yaa Rahmaan akka qalbiin isaa sabattu. Yaa Rabbi haadhaa fi abbaa isaatii jannata keessa jiran manaamaan naaf garsiisi yaa Allah. Yaa Rabbi, haadha abbaa isaatii jannata keeysaa gammadan. Yaa Rabbi, haadha abbaa isaatii ilmoo gaariif duuba dhiifne je'anii gammadan. Yaa Rabbi, edanu manaama keetiin naaf garsiisi yaa Allah. Yaa Rabbi, ni dandeeysaa, naaf garsiisi yaa Allah. Yaa Rabbi, ni dandeeysaa, qalbii isaa naa qabbaneessi yaa Allah. Yaa Rabbi, ni dandeeysaa, qalbii isaa naa qabbaneessi yaa Allah. Yaa Rabbi, akkasumatti haadha mana isaa tagartee garaa qabdu, rakkoo takkaan malee, cinqii takkaan malee tan deeysee, ilmoon tun ilmoo nagayaa taatu nuu godhi yaa Allah. Yaa Rabbi, ilmoo nagayaan addunyaa irra dhuftu nuu godhi yaa Allah. Yaa Rabbi, ilmoo gammachuu keessa guddattu nuu godhi yaa Allah. Yaa Rabbi, ilmoo diin irra guddattu nuu godhi yaa Allah. Yaa Rabbi, ni dandeesse. Yaa Rabbi, wanni takka sin dhibani yaa Allah. Yaa Rabbi, ilmoo diin irra guddattu, ilmoo haadha abbaa yaaddu, ilmoo sabaa yaaddu, ilmoo addunyaa yaaddu, ilmoo miskiinaa yaaddu yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah. Yaa Rabbi, beekii malee beeku atuuni beeytaa yaa Rabbi. Yaa Rabbi, adawwiin isaa ijji shushum yaa Allah. Yaa Rabbi, adawwiin isaa haa dhabamtu yaa Allah. Yaa Rabbi, haasinni isaa haa dhabamu yaa Allah. Yaa Rabbi, gartee miqqanyaan isatti histii gootu haa dhabamtu yaa Allah. Yaa Rabbi, ni dandeeysaa, bakka inni jiru sanitti jireenya isaa jireenya jiruu olii yaa Rabbi naaf taasisiif yaa Allah. Yaa Rabbi, jireenya duniyaa naa ibsiif yaa Allah. Yaa Rabbi, jireenya akhiraa naa ibsiif yaa Allah. Yaa Rabbi, jannata keessatti illee jannata gartee firdawsiin naaf qananiisi yaa Allah. Yaa Rabbi, haadhaa fi abbaa isaa firdawsiin nuuf qananiisi yaa Allah. Yaa Rabbi, ni dandeessaa, firdawsiin nuuf qananiisi yaa Allah. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya warra as jala jiru, warra ilmoo dhabe, warra riskii dhabe, warra horiin zallamame, warra qabeenyi isaanii kannamuufii dide, yaa Rabbi, atuu ni beeytaa yaa Rabbi. Yaa Rabbi, furmaata kee fidiif yaa Allah. Yaa Rabbi, furmaata kee fidiif yaa Allah. Yaa Rabbi, furmaata kee fidiif yaa Allah. Yaa Allah, يا رحمن يا رحيم، يا رب موسى وهارون، يا رب موسى وهارون، يا رب موسى وهارون. يا رب ni dandeeysaa, رحمة keetiin furmaata fidiif yaa Allah. Yaa Rabbi, warra gartee qaama keessaa dhukkubbii qabuu fi gartee miidhaa qabus, yaa Rabbi, miidhaa isaanii irraa nuuf xuuxi yaa Allah. Yaa Rabbi, miidhaa isaanii irraa nu oofi yaa Allah. Yaa Rabbi, miidhaa isaanii irraa nu oofi yaa Allah. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya ka osoo biyya baqaa keessa jiru, ka osoo rakkoo keessa jiru, rakkoon obboleeyyanii isaan cinqitee asirra dhufanii nu wajji rakkatanii, nu wajji kannatanii, nu wajji sadaqatanii, nu wajji ta'anii, nu wajji laffa'an, yaa Rabbi, ni beeyta obboleessa keenya Ibraa. Yaa Rabbi, rakkoo isaa, yaa Rabbi, cinqii isaa, yaa Rabbi, waan isa dararaa hundarraa baasi yaa Allah. Yaa Rabbi, gammachuu isaa buusi yaa Allah. Yaa Rabbi, gammachuu isaa buusi yaa Allah. Akkasumatti obboleessa kiyya Qeerroo Hasaasaa, yaa Rabbi, ni beekta. Yaa Rabbi, nu caalaa beeyta. Yaa Rabbi, beekii malee beeyta. Yaa Rabbi, gartee fedhii isaa tan duniyaa fi aakhiraata khayrii isaa qabdu yaa Rabbi nuu taasisiif yaa Allah. Yaa Rabbi, duniyaa isaa keessa gammachuu, aakhiraa isaa keessa gammachuu, yaa Rabbi, warra gartee harka Nabi Muhammad irraa hawdii san dhugu yaa Rabbi nuuf taasisi yaa Allah. Yaa Rabbi, obboleessa kiyya Aliyyi Saabit kan gartee yeroo dheeraa as nu wajji taa'ee, nu wajji qaaxiraa bulee, nu wajji laffe'ee, kamataan dhukkubu nu wajji taa'ee, asii gartee waan kana nu wajji hojjechaa jiru, yaa Rabbi, ni beeytaa fedhinnaa isaa tan ati feetu, tan ni fedhu, ta ummanni mu'mintootaa fedhu, ta sabni fedhu, yaa Rabbi, nuu guutiif yaa Allah. Yaa Rabbi, guutiif yaa Allah. Yaa Rabbi, guutiif yaa Allah. Yaa Rabbi, haadha mana isaatillee gartee du'aa inaa godhaaf jee, yaa Rabbi, waan isii yaadde guutiif yaa Allah. Yaa Rabbi, waan isii yaadde guutiif yaa Allah. Yaa Rabbi, obboleettiin teenya ta gartee guyyaa irraa boodaa wanni kun haala khayriitiin cufamuu qaba jettee nuu cufte saniis, yaa Rabbi, waan isiin feete hunda guutiif yaa Allah. Yaa Rabbi, fedhinnaa isii guutiif yaa Allah. Yaa Rabbi, fedhinnaa isii guutiif yaa Allah. Yaa Rabbi, si kadhannee harka qullaa nu gad hin deebisin yaa Allah. وعلى ذلك بحق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Ergama akhiru zamaani. Nuura ufii itti kennee erge Rabbiin qur'aanaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaan.